farra lammaa taatee lamma pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kaasanii bakka federaalitti dhageetti dhoowwanii bakka paartii ODP keessatti akka inni dhageettiin arganne godhanii namni amanee namni dura gabbaasee Abiy Ahmed ana jechuun Abiyyiidha Abiy jechuun lamma jechuudha jedhe namni gabbaasee kanaan shirrii hagas gahuu dabii hagas gahu xaxamee akkin hojjetamne godhamee sakaalamee irrattu ijaaramanii lamma sadarkaa bulchiinsa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti sadarkaa jechuun ODP keessatti sadarkaa ammallee ministeera waraanaa keessatti akka inni hojjechuu hin dandeenye akka inni hin sochoone godhanii ODP'n yookaan OPDO'n inni ijaaree OPDO'n inni ijaaree hundinuyyuu akka jechuun sabaaf hin hojjenne akka uummataaf hin hojjenne godhamee lammaan dhiibban isaa inni jalaa kufee hagas cufaayyuu jechuun guddaa ture jechuudha. Dubbiin gabaabduun lammaan kan hundaayyuu balaaleffachaa kan hundaayyuu falmachaa carraaqaa ture jechuudha. Jalqaba yaada kan jalqabu mirraayyuu ka'ee falmachaa ture takka yeroo ammaan kana jechuun gaafin Oromoo gurguddoon hin deebine gaafii kan deebisuuf kan nu gargaaru meeshaan qabsoo Oromoo sabboonummaa irratti duulamuun hin barbaachisu lama jechuun kun jechuun ODP'n diigamuu hin qabu jechuudha. Sadaffaa dhaaba jaaranii yookaan walitti baquun duratti rakkoolee gurguddoo hedduutu jira. Fakkeenyaaf rakkoo akka nagaa biyya Oromiyaa keessattuu yookaan nagaa biyya waliigalaa tasgabbii buusuu olaantummaa seeraa rakkoo qaala'iinsa jiruu furuu biyya san tasgabbeessuu filannoo dhufuuf jechuun akka filannoon kun nagaan godhamee jechuun nagaan achiin hobba'u yookaan ammoo akka nagaa irraa hawwatu qophaa'u waan akkasii hedduu dubbatee jira. Lammaan walumaa galatti yaadi kun yaada kiyyaa miti yaada namni hedduun namni baay'een deeggaruu jedhee dubbatee jira. Wanni lammaan jedhu san jechuudha. Lammaan akkas jedhee haa dubbatu malee warri ODP jechuun takka lammaan hin balaaleffanne lammaan waan kanaan hin falmine lammaan waan kanaan hin mormine lammaan wajjin harki baasee jedhanii kijiba fakkeessaa odeessaa jiran. Lammaan harki baaselleen haalli inni itti harki baasee fi wanni inni itti harki baasellee waan biraatidha. San hundaayyuu kijiba haa jennuti keessa deemullee hin qabnu yeroo garii warra kanaa deebisuun guyyaa guyyaanii abaluun kan jedhe taayyeen kan jedhe sheexannii kan jedhe biltsiginnaan kan jedhe fiqaaduu tasammaa kan jedhe jenne dubbachuun nam dhidhibdillee hin barbaachisullee biraa haa deemnuti akka cufaafuu qabxiin dubbatamuu qabu dubbatamee jira. Biltsiginnaan yookaan biltsiginnaan paartiin kunini Oromiyaafis ittiin gulufuu fi qabeenya fi horii Oromoo ittiin saamuu fi uummata Oromoo yookaan ammoo jechuun Prosperity Party their Trojan horse in Oromia in Ethiopia at large. Itoophiyaa guutuuf Oromiyaa keessatti fardi warri ittiin gulufee olaantummaa warra ittiin barbadeeffachuu fedhu ittiin saamuu fedhu aadaa warra ittiin calaqqisiifachuu fedhu Oromoo ittiin ukkaamsuu fedhu Oromummaa ittiin balleessuu fedhu farda biltsiginnaa jedhamu kanaa jechuudha. Kunini akkasitti ta'ee jira jechuudha. Biltsiginnaan akkasitti ta'ee jira jechuudha. Eegee ammoo wanni waldhabbiin yaada kun dhalatteen duubatti lammaan waan kan sadarkaa Oromiyaatti sadarkaa dhiifama ODP'tti sadarkaa Oromiyaatti sadarkaa jechuun dhaabattu kaasaa ture Abiyyis dhaga'uu hin barbaanne jechuudha. Abiyyis dhaga'uu barbaadu mitiyyuu akka lammaan yaada kan hin goone lamma irratti duulamaa ture. Lammaan jechuun aangoo gubbaa ka'ee lammaan uggurii miidiyaatti godhamee lammaan jechuun caasaan isaa irra diigamee lammaan jechuun sekuritiin isaa yeroo hedduu irra diigamee eegdotni isaa yeroo hedduu jijjiirame wanni lammaan hin ta'e wanni lammaan keessa hin bahin ukkaamsame miidiyaa gubbaatti akka hin dubbatamne godhame kan hundaayyuu salphinni isatti dhufe kan jechuun yeroo ammaan kanatti gabbahee waldhabee akkasii kun dubbatame uummataafillee fafa lammaafillee du'a maal jennaan imaanaa uummata fuudhee kalee uummata sobee ana jechuun Abiyyiidha Abiyyi jechuun lamma jechuudha jedhee waan dubbatee fi arraba kalee nam kan ittiin faarsanii afaan namichi kan kalee ittiin faarsaa oole nam uummata dura gabbahee dhugaa jirtu dubbachuun rakkoo uumaa jedhee waan sodaatee fi lammaanii saalfatee qaanii dhufte jechuun akkuma godhee hancufa jechuun hancuuf kan liqimsee akkasiin Abiyyi jechuun odoo isin saaxilanuu ture jechuudha. Waldhabii yaadaa kun akkasiin qabamee ture jechuudha. Yeroo isaan waldhaba yeroo takkaa lamatti Abiyyi yeroo hundaayyuu jaarrummaa jedha. Jaarrummaan na araarsa jedhee lammaa kana ni araarsanii lammaa kana jechuun Abiyyi wajjin akka inni waliin hojjetu itti himamaa Abiyyi itti himamaa in araara waldhabanii araara waldhabanii araara waldhabanii araara jechuudha. Amma dubbiin marsaa kanallee jechuun araara jechaa jiran namni garee araara jechaa jiran. Dubbiin maali? Dubbiin araaraa kunini
dubbiin araaraa kun araar jechuun aadaa Oromoo keessatti nama aadaa Oromoo qara'e yookaan ammoo nama aadaa Oromoo baradhe hojiin kiyyalleen hedduu wanni an barsiisullee wanni an baradhullee aadaa Oromooti keessattuu aadaa jechuun seera gadaa Oromooti heera Oromooti dubbii araaraati dubbii maanguddummaati dubbii nagaa buusu waan akkasii kan qara'ee jira jechuun baradhee jira jechuun conflict resolution peace building reconciliation and truth law, customary law, legal history wanni an baradhe barnootiki kan jechuu seera aadaa gadaa seera jechuun Afrikaa ka jechuun bara kolonii duraan ture nagaa buusuu araara buusuu rakkoo hiikuu yookaan ammoo akkamiin akkaataa wal dhibdee ittiin furanii ka aadaa ka ammayyaa hin ta'e waan akkasii kan baradhee barumsi kiyya jechuun yeroo hedduu wanni an dubbisulleen seenallee hin dubbisa waan kan hedduu dubbisa jechuun waan baradhallee waan ta'eef jechuudha waan gadaa Oromollee waan jaaladhuuf amma namni hedduun wal dhabbii lammaatiif wal dhabbii Abiyyii kana araaran fixnaa nagaya buusnaa araara araarsinaa nagaya buusnaa dubbii kan jaarsummaan fixnaa jedhan garuu waa takka lamime haa dubbadhuuti araari jechuun waan gaariidha naga buusuun waan bareedaadha naga buusuun waan gaariidha araar buusuun waan gaariidha araarii waan gaariidha Oromoon araaratti amana haqni Oromoo dhugaan Oromoo seerii Oromoo aadaan seera gadaa heerii Oromoo hundinuyyuu araaraa fi dhugaadha araaraaf dhugaa wanni kun lamaan gargar hin baatu gulaan dubbachuu deema wanni am araar jedhamee dubbatamu ka Abiyyii kunii fi kalammaa kun ammoo wal dhabbiin kun wal dhabbii akkamiitidhaan wal dhabbii dhuunfaa wal dhabee miti wal dhabbii namni wal dhabee miti wal dhabbii yaadii wal dhabe yaadii qabsoo wal dhabbii falaasama wal dhabbii yaasammuu wal dhabbii qorqalbii wal dhabbii bilisummaa fi garbummaa wal dhabbii jechuun kaayoo sabaa gaafilee araarsinallee dubbii guddaadha yoo amma Abiyyiif lammaan haa araaramaniiti araar buusa jennu maal jechuu jirraa lammaaf Abiyyiin akka namatti wal hin dhabne lammaaf Abiyyiin wal dhabbii warra wal dhabbii dhuunfati miti wal dhabbii warra wal dhabbii yaadatiidha wal dhabbii bilisummaati fi wal dhabbii maaliti garbummaa Itoophiyaa kaleeti fi Itoophiyaa gosnu jaarrachuu barbaannu ka sabaaf sablammoota federeeshinii ka heegerii yookaan ka wuliitti wal dhabe yoo araar buusna jennu maal jechuudha waan jedhuuf gaafachuun kanaaf barbaachisa lamma atini Oromiyaa dubbachuu dhiisi bilisummaa dubbachuu dhiisi kaayoo Oromummaa moggaatti qabi yookaan dagadhi bira deemi eenyummaa Oromootiif falmuu dhiisi aadaa Oromootiif falmuu dhiisi bilisummaa Oromootiif falmuu dhiisi waldhaansoo Oromoo mormadhi tuffadhi bilisummaa Oromoo dhiisi waldhaansoo sabaa gati dagadhu deemuu dhiisi piroojeektii biltsiginnaa kan dhiisi diigi karaa sabboonummaa Oromootti deebi'achaa jira maal jechuudha waldhabbiin waldhabbii yaadatii qabsoo lamattuu wal dur dhaabbatee jira qabsoo Oromootiif lolachaa falmachaa galdayaa qabsaawaa morkachaa armaan baatee injifattee moo'attee jirti dubbiin Shimallis Abdiisaa sun silaa dhugaadha Abiy garuu dhiifam gaafadhi jedhee Shimallis jechuun beete mangisti yookaan masara biyyaalessaa keessa dhiifam gaafachiise yoo amma Abiyyiif lammaan haa araaramuu jennu gaafilee Oromoo kalammaan dhaabbateef haqa Oromoo sabboonummaa Oromoo mirga Oromoo bilisummaa Oromoo walabummaa Oromoo gaafii Finfinnee gaafii Oromoo bilisummaa ejjannoo kee qabsoo Oromoo busheessitee sabboonummaa Oromoo waakkatu kan Abiyyiin dhiisachaa jirra gartanii gar dubbiin jirtu dubbiin dubbii qabsoo wal dhabdee qabsoo fi bilisummaaf gabrummaatti ce'ee wal qabe wallaansoo dubbiin dubbii Oromiyaan bilisa taate yookaan ammoo sabii Oromoo akka sabboonatti mataa ol qabatee bilisummaan birmadummaa isaa eegsifatee bakki isaa maltu siyaasa Itoophiyaa keessatti haga hojjaa isaatiin haga baay'inni isaatiin haga lafi isaatiin haga dhageettii isaatiin bakka argachuu qabu moo
dubbii Oromoon mormi isaa yookaan ammoo boqoo isaa gabbuusee cabsee qismiin isaa cabee seenaan isaa tuffatamee warri isa kalee fixe irratti faarfamee kabaja dhabee horii fi lafisa irratti mirgi dhabee bitamaadha. Bilisummaaf garbummaa jidduu filachuudha. Bitamuu fi of bulchuu jidduu filachuudha. Birmadummaa fi salphina jidduutti filachuudha. Walabummaa fi fafa siyaasaa jidduutti filachuudha. Oromoon saba bilisa tahee mataa ol qabatee deemuu fi Oromoon gurmuu gateetti ceekuu isa gubbaatti cancanii gabrummaa fa'amee deemuu lamaan keessa yeroo filannu malee dubbiin yeroo abaluutti wal dhibe araar jennee diddibaa deemnu miti. Araar nami jibbuu hin jiru. Araarii waan dansa, waan faaya, waan gaarii, araarii waan hose, waan misha, waan bareeda, waan bayeessa, waan qooqa. Araarii jechuun waan shaggaadha. Rakkoo araaraa yookaan rakkoo araarii haala ammaan kan jiruu fi Abiyyiif lamma harka wal fuusifne gargari deema. Atilleen Abiy naga buusi, atilleen lamma naga fudhadhi jennee deemnu odoo hin taane rakkoon wanni kunni furmaati isi hegeree Oromiyaa ka akka nu barbaannu dhaabu yookaan ammoo hegeree Oromiyaa ka gosa Ashaagireen faati izi yookaan ammoo qabsoo Oromoo duubatti deebise kolaasa yookaan ammoo waan qabsoo Oromoo duratti finiinse jiraachisa ta'uu danda'u qaba. Karaan Oromoon filachuu kami? Karaa qabsoo Oromoo kolaasa moo karaa qabsoo Oromoo lafirra bacancaraa jirtu kana duratti furguggeesse jiraachisa? Kan lamaani viizhinii wal dhabde. Wanni wal dhabme maali ammasitti? It's a collision of vision. It's a collision of the future. Hegeree Oromiyaatiif itoo garbummaaf bilisummaattuu wal dhabe. Abdii horachuuf abdii kutachuuttuu wal dhabe. Nagaa qabaachuu fi nagaa dhabuuttuu wal dhabe. Seermalummaa fi seerattuu wal dhabe. Aadaaf aadmalummaattuu wal dhabe. Kanaaf wanni araar jedhamu kun araarii araara pirinsipilii gubbaat araarii araara tarsiimoo araarii araara jechuun yaadaa araarii araara qabsoo lammaan yookaan Abiyyi keessa ilaalchi warra tokko gubbaatti luucofne wal jal deebuu qabna. Yookaan araara jennee dubbisnee sadarkaa namattuu gabbuusnee haasofne hin jirtu. Waa takka lama dubbadhuuti. Waa takka lama kaleellee waan kan social meediyaan barreesse. Oromoon ammaan tanatti wal hin dhabne. Oromoo wal hin dhabne. Takka. Oromoo wal hin dhabne. Tokkummaallee hin dhabne. Oromoo yoomiyyuu caala tokkummaan dhaabbatee waan waliin dhabe deeffachuuf falmachaa jira. Wanni Ashaagireen godhuu deemu biltsiginnaan kunini eebba nuttuu hin beekin malee. Wanni inni Jawaar godhe eebba guddaa nuu qabatee dhufe carraa guddaadha. Namnu amannee jechuun mana gallee nuu rafne hirriiba nu kaase qabsoon keessa nyaatamtee jabaan keessa malatamee jedhe nu dammaqsee qabsoo nu deebise. Kanaafuu waan kan yeroo dhiyoolle dubbadhee ture a blessing in disguise. A blessing in disguise afaan faranjiitiin. Eebba gubbaan isaa yoo ati laaltu hamtuu yookaan ammoo abaarree arraba fakkaatu. Yoo ati keessa saaqxee laaltu galaana badhaadhina of keessaa qabu. Galaana eebbaa, galaana nagayaa, ka qabsoo Oromoo karaa irra maqxee sila nuuf dagatee bakki nu ciisnutti. Galata Ashaagiree hirriiba nu kaase kan eebba guddaa kanatti harki nu seene jechuudha. Eebba guddaa. A blessing in disguise. Wanni nu dhuf kun carraa gaarii yoo nu beekne itti fayyadamnu. Kanaaf Oromoon wal hin dhabne, tokkummaa hin dhabne, yoomiyyuu caalaa tokko ta'ee waliin dhaabbate waan waliin dhabe sani irratti wal dhabuu dhiisee akkamiin falmannee deeffannaa jedhe waliin dhaabbachaa ka jiru yeroon tunin. Waggaa 27 kana keessatti waan hagam man siyaasaa Oromoo dirree qabsoo Oromoo walitti hammeessanii walirratti duulchitanii injifannoo dhabaaf jecha quba walitti qabee
gamaa gamana dhaabbate walittu lallabe wal tuffachaa wal abaaraa ture. Har'i galata rabbi Daawud Ibsaatii fi Jeneraal Kamaal Galchuu waliin ta'anii waan hegeree Oromiyaatii fi Oromiyaa waliin dhabna akkamiin deeffannaa jedhanii haasahuutu jiran jechuudha. Odoo diinni Arsiif Wallaggaa walit jeese jinni sheexan jettu Kamaalii fi Daawud waliin ta'anii Oromiyaa akkamiin hagammi jirtu caal jabeeffannee duratti deemsifnaa jedhee waliin taayaa jiran. Oromiyaa tan akkamiin kan caal jabeeffannee amaanan qeeroon Abiyyiitti kennite yookaan ODP'tu kennite biltsiginnaan hin nyaanne jedhanii har'i Jawaar Mohammad, Abbaa Nagaa Jaarraa, Dr. Mararaa Guddinaa, Kamaal Galchuu, Daawud Ibsaa, Diimaa Nogoo, Leencoo Lataa ta'anii hayyoonni Oromoon qabdi matoonni Oromoo gameeyyin waliin ta'anii addaddummaa warra moggaattuu qabanii dubbiin Oromiyaan jiraachuu yookaan jiraachuu dhabiitu. Dubbii bilisummaa yookaan waliin mari'achaa jiran. Kan caal tokkummaan Oromoo isin haasoftan maaltu jira? Kan caala tokkummaan Oromoo nu barbaannu maalidha? Gareen Oromoo kafirfamtee baate hunduwar mataa walitti qabattee gar tokko gula luucaanii waliin jechuun karaa yaa'aa walitti hariiramanii yookaan ammoo luucawanii gara galmi fedhanii galme maani galma Oromummaan kan caalitti lalisee itti caalaa sabboonummaan mul'ate Oromiyaan mirga kan caala guddaa goonfatte Itoophiyaan kan caala badhaate dimokiraasoftu gara sitti deemuu fi karaa tokkotti hariiranii corooranii jiran jechuudha. Kan caala bilisummaan nu barbaannu maalidha? Waan ololaa namni lamaa sadii abaluutu wal dhabe namattu wal dhabee miti. Namni wal dhabe hin jiru kaayoodha dubbiin pirinsipiliidha dubbiin falaasamattu wal dhabe dubbiin adeemsa sirni gadaa hordofu wanni araara jedhamu kunin kanaafi araar namoota don taane araar yaadati yoo Abiyyi jechuun karaan itti jiru kun karaa badii karaan kun karaa hallayyaa is geessu qilee nami afaan hin beekne is geessu karaan kun karaa isa dhidhiimsu taate sun beekee balleessa irraa duubattu deebi'e yoo Abiyyi of beekee karaan kun karaa hamaadha akka jechuun gaala qoraattiin yookaan ammoo qoreen seente ittiin lafa dhiituu dhiisee yaa saba gaafa gaarii namattu jige namattu namirraa qote nan baasa gaafa sabni nattu jige yookaan ummati natti jige garii itti dheetan jabaan hin jirune isin natti jiguu bira gaarii natti isa beekee karaa Oromoon dheetee deebi'ee araarama gaafate gaafsun waan araarama haasofna gaafsun waan dhugaa dubban gaafa sun fala jechuun ka dhugaa dubbanna jechuudha. Haagi sun hin tahinitti kunin araar wanni jedham kun tokkoffaa qabsoo keessatti jechuun jidduutti waan jiru xiqqeessanii waan lammaatiif Abiyyii godhama. Lammaan ka fincileef kalolee fi qabsoo dhuunfatiif miti jiruun isa ittiin xiqqaanne makiinaa qaba boodigaardii qaba telefoon qaba waan barbaade hundaayyuu qaba. Ka isa jechuun gara hin guutin ka hin quubsin dhuga Oromootiif gabbahee dubbate malee wanni lammaan irra hirdhate wanni lammaan dhabee jechuun Abiyyiitti duuleef hin jiru jechuun Abiyyii wal dhabeef hin jiru. Lammaan waan sabaatiif dubbate dhuga Oromootiif dubbate akkanattu habeeknu jechuudha. Kanaaf araarii jedham kun yoo Abiyyi karaa badii karaa balleessa itti jiru karaa deebi'ee karaa biltsiginnaa kan karaa izeemaa kan araarii lammaaf Abiyyi jidduutti namni odeessu kunin qabsoon Oromoo akkas taate qabsoon Oromoo jechuun gufatte duulii akkas dhalate kun ta'uu hin qabu maali jedhame dhuga kun ta'uu hin qabu sila wal dhabuu hin qabu. Ammoo kun ka ta'eef Abiyyiitu ganda ormaa ganda alagaa deeme alagaa waliin tahee Oromummaa fi kaayoo Oromoo diqqeesse kan hin dagatina jechuun cardinal principle yaadi guddaan yaadi bu'uura tokkin falmiin bu'uura tokkin falmiin jirtu kanaa jechuudha. Kalammada duula Abiyyi gubbaatti banaa jiran yaa warra ODP yaa warra jechuun mataa hin qabne lammaan angoo fi bolola lammaan olaantummaa wallaggaaf akkas ta'a lammaan jechuun fedhii dhuunfati lammaan hinaafaaf akkas ta'a lammaan miira gadaantummaa miira mo'atu lammaan silaadoo wallaggummaa fi ka dubbatu taate
gaafa dura jijjiiramee kun dhufe wallagga isa gurmeesse aangoo qabachuu dandayaa ture. Odoo silaa fedhii dhuunfaa dursee fedhii saba hin yaanne muummichi ministeeraa guyyaan sun